Waa'ee guutamsa Hafuura Qulqulluu barnoota gabaabaa akka armaan gadiitti isiniif dhiyeesseera. Eenyummaa Hafuura Qulqulluu fi barnoota bal'aa dhimma kanaan wal qabate yeroo biraatti deebi'uu dandeenya. Har'a kan nuti ilaallu garuu mata duree Hafuura Qulqulluudhaan guutamuu jedhu qofadha. Hafuura Qulqulluun guutamuu jechuu gabaabsinee yoo hiikne jireenya keenya guutummaatti to'annoo isaa jala oolchuu jechuudha. Mee fakkeenyaan nuuf ibsi yoo jettanis caqasa macaafa qulqulluu kana fayyadamuu dandeenya. Efesoon 5:18 akkana jedha. Dhugaatiidhaan machooftanii of hin wallaalinaa, isaanis of hin balleessinaa, qooda kanaa Hafuura Qulqulluudhaan guutamaa. Argitanii? Namni tokko dhugaatiidhaan yoo machaa'u of wallaala. Kana jechuun hamma machiin sun irraa darbutti akka dhugaatii yookaan machiin sun isa godhe ta'a malee ofii isaatii jireenya isaa to'achuu hin danda'u. Inni dhugaatiitti of kennee of wallaaleera. Amma isinii galeera. Haaluma wal fakkaatuun Hafuura Qulqulluudhaan guutamuu jechuun maal jechuudha? Jireenya keenya ofii keenyaa kallattii barbaanne yookaan akka fedha foon keenyaatti geggeessuu mannaa Hafuura Qulqulluu keessatti of wallaallee yookaan itti of gannee geggeessaa jireenya keenyaa isa godhachuu jechuudha. Caqasa macaafa qulqulluu isiniif haa dabalu. Luqaas 4:1 Yesuus Hafuura Qulqulluudhaan erga guutamee booddee Yordaanosii deebi'ee hafuuruma sanaan lafa onaa keessa guyyaa 40 geggeeffamee jedha. Yesuus yeroo qaama fooniin biyya lafaa kanarra turetti Hafuura Qulqulluudhaan geggeeffamee gara deemuu qabu deemaa ture. Kana malees kitaabota kakuu haaraa keessatti yeroo namoonni Hafuura Qulqulluudhaan guutamanii kallattii inni isaan qabsiise irra jireenya isaanii geggeeffatanii fi hojii Waaqayyoo bifa adda ta'een hojjetan ni argitu. Namni tokko gaafa Yesuus Kiristoositti amanu Hafuura Qulqulluu fudhataa, Hafuura Qulqulluudhaan cuuphamaa, Hafuura Qulqulluudhaan mallatteeffamaa, Hafuura Qulqulluudhaan dibama. Isaan kun al tokko kan raawwataman yoo ta'an hiika mataa isaaniis ni qabu. Hafuura Qulqulluudhaan guutamuun immoo irra deddeebii fi itti fufiinsaan bara jireenya keenya guutuu kan nuuf ta'udha. Kanaafuu amanaan tokko yeroo Hafuura Qulqulluudhaan guutamu hojii Waaqayyoo hojjechuu fi ulfina Waaqayyoo jireenya isaa irratti mul'isuuf humnaa fi geggeeffama argata jechuudha. Fakkeenya Phexros Hafuura Qulqulluudhaan guutamee ija jabinaan wangeela lallabeera. Phaawulos Hafuura Qulqulluudhaan guutamee dinqii ulfina Waaqayyoo mul'iseera. Isxifaanos Hafuura Qulqulluudhaan guutamee diinota isaa eebbisuu fi Yesuusin Waaqa keessatti arguu danda'eera. Ergamoonni Hafuura Qulqulluudhaan guutamanii dhugicha ifatti dubbataniiru. Gabaabaatti mallattoowwan nama Hafuura Qulqulluun guutame irraa mul'atan isaan kana. 1. Kennaawwan ayyaanaa Hafuura Qulqulluu irraa mul'achuu eegaluu. 2. Ulfina Yesuus Kiristoosiif ifaan ifatti dubbachuu eegaluu. 3. Iji hojii Hafuuraa irraa mul'achuu eegaluu. Hubachiisa. Afaan haaraa dubbachuu fi dubbachuu dhiisuun Hafuura Qulqulluun guutamuu fi guutamuu dhiisuu waliin qabatu. Namni Hafuura Qulqulluudhaan guutamee utuu tasuma afaan haaraa hin dubbatiin hojii Waaqayyoo bifa dinqii ta'een hojjechuu ni danda'a. Sababni isaas afaan haaraa kennaawwan Hafuura Qulqulluu keessaa tokko malee mallattoo Hafuura Qulqulluudhaan guutamuu miti. Dabalataan namni tokko Hafuura Qulqulluudhaan guutameera kan jedhamu gaafa ulfina Waaqayyoof jiraachuu fi hojii isaa hojjechuuf humnaaf geggeeffama argatedha malee gaafa mana keessa fiigee mi'a caccabse miti. Inni akkasii maal akka ta'e warri qodaan jalaa caccabe qabanii qorachuun barbaachisaadha. Viidiyoo gabaabduu kanarraa waa'ee Hafuura Qulqulluudhaan guutamuu hubannoo xinnoo akka dabalattan shakkii hin qabu. Yoo Waaqayyo jedhe bal'inaan itti deebina. Yeroo hundumaa galgalaa fi ganama barumsa gaggabaabaa akkasii argachuuf Telegram chaanaalii keenyaaf maatii ta'uu dandeessu. Chaanaalii kana sabiskiraayib gochuu keessan ilaalaa. Ayyaanni isiniif haa baay'atu.